ati wanni hiyyeessan dibireeshin keessa seente saniin arkee wallahi hedduu takka garaa na nyaate wanni sanii. Gin hin himne haa hin dubbanne jechuun gasti namaa waan hedduu hin dhayneef dhaqullee waan namaan dubbadhu as baanee Jechuun amma haa miidiyaa irratti yoo dubbadhees yaani maal na fayyada kun jeetuma ofirraa dhiisee bara. Adawwiin Maal? akka xiyyaatti nu si gammaddi. Laa maaliif na gammadda? Maallaqa hin dhumne hin qaba. Kaznaa keessaa hin baasee qaba. Maaliif na gammadda? Ay. Haa jechuun Gaafan hawwaa du'ee na gammadaa malee gaafa rabbiin ruhii tiyya tana fudhate gammachuu teessan shaamaa qabsiifadhaa gammadaa malee naa lubbuun jiru inuma natti hin gammanne riskoo teenya gaa. Ruuyi teetitti hin gammadu. Ruuyi teeos keessaa hoggusan hin gammadu. Dhugaan siima. Amma Dhiisi gaanuma gammaddaa gaafa nan du'ees wayi wardaan takka duutee jaanii ta dura gabbaatee na dhoytu suma. iPhone keessan caalaa an iPad ijoolleetii irra naarse. Maaliifi lij namni dhalee beeku gartee dha namni dhalee hin beekne dhalee tiyyandhaan inni sanii waan hin dhalee beekuuf gartee gammachuu ijoolleedha. iPad dhufee fi sirraa achi bahanii kophatti geema isaanii qabatanii wallahi hedduu garaan na rifachiise wallahi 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 san tura na rifachiise. Magaalatti hafee miree gooydu magaalatti hafee bara. Bash bash amma ergama ammallee siif ergama lakkii Ameerikaa irraa si erguuf deema. Naan namni naan ergine maallaqa kiyyaan kaashii kiyya akkatti irra lakkaa'ee baank irraa baasee bitadhee namni naan ergine. Eegaa ammallee nama bitan numa ergamna achuma Namni irraa namaa si waa dhufa wardaa maallaqa erge jee keetiin yoo haasa'u kun taate sitti kijibe. orjinaallee isaan jira biyya keessa immoo akkasiisa. Orjinaalli hin jiru iPhone akkattiin iPhone fidaaba maallaqa kiyyarra kaa'ee bitadhe abibti. Ammallee ni bitatta. Namni silkii naan ergus namni namni ifiifuu iPhone 17 hin qabanne naa ergani ifiifuu dura qabadhaa jii warra ni ergeef jensani Maallaqa keetiin siif bitadhaatii erganii ati maallaqa kee qabadhaadhaa jiin qabaannaan jira iPhone hoggaasan wardaaf erganii wardaan akka maallaqa baankii baastee mana mobaayilaa deetee bitatte. Maallaqa qabaannaan Ameerikaa irraa nama bitatta haamma ni jira iPhone Ameerika irraa maallaqa hin qabne baankii Itoophiyaa keessaa nan maallaqa qabaani. Weeris koo haasoo akkam goote si maallaqa Ameerika irraa qabdi jeen ammas takka. Achi Lammata na achi si dhoofisiti gaa erganii ammas si lammata haa kafaltaaf dhufanii. hin Eh? Si erganii kafaltaaf kaayizaaba wal dandeessifta haa. Hin jiru wanni akkasii kijiba nama akkas jedhu san amma durallee ati jecha tokko jette ji nama jedhu san fidiiti nu naqi walirratti onnee yoo qabaatan asi biran hin dhufa mee wardatti maallaqa ergee silkii ittiin ergee maallaqa irratti ergee na dhoorkatte nama siin jedhu san ati fidiiti guyyaa nuu qabi anni hin dhufa si bira riskoo ta'e nama nan maallaqa dhorkadhee Namni san hojjaa. nama tiktook irra ba'uu miti ni beektaatillee. Keessaan kootu gurubbiidhaan gurubbiin dhufnaa kootu baay'ee. Yoo guruppiidhaan taate ee hara guruppiitiin yoo taate ahla wasaala guruppiidhaan ni taate laakiin Kootu. maallaqa akka inni siif illee akka ta'e kan inni fi ani fa dubbatee jira ee. Ayyee kootu gaasatasanii akkanan kanneefis ati na bira wal bira teenyee dubbannaa kijiba maasa. Kijiba naasa'ini itti himeetiin jira. Kijiba naasa'ini an si jammar dhageeffadhu dhalaa dulloonni fuudhuu miti dhageeffadhu. Lammata immoo namni abbaan ilmaanii dhalaa na fuudhuu miti an. Qaxxal dammoo ani akkan maallaqa takkaa nama hin gaafatiin koo gurbi nu godhitiiti keessaa naasoyna. Dhalaa dhiira maallaqa gaafattuu miti an. Abboo maal bilbila oltaan bilbila kee nurraa cufa haa nurraa cufadhu bilbila kee naan jette an amaneetiin obboleettii tiyya intala biyyaa Kijiba kijiba namni illee nu jidduu ni jira suni kijiba inni nu mataan isaatu kijiba guddaan deema obboleettii tiyya siif hin hima. Kijiba eefa dhufee boodarra aan barsi fuudhuun barbaadaa jee lakkii ani hayi an ati nama guddaadha yaaba akka tiktok irra laalan sanii miti bar joolleedha naan jeet ee bar akkasiin jeen aan lakkii heerumaaf karoora hin qabu sanii tasanii koo gurubbii nu godhiitii ni gaafanna. Hayi wanni deemee maqaa kiyya kaasuuf maali? Maallaqa inni Dubbadhee nama bara na irraa fidee. hin fuune halkan leelli abbaan kiyya ni dhukkuba maallaqa hankan takka dabarsiif jeetiin an bikkitoon jiru Ameerikaadha achitti boo maal nu bilbila oltaan bilbila kan irraa cufadhu Maal agarsiisa laa? naan jettee namni san beekadhu waan Leelii amata galaata. dheeraadha namni san kan Galaatti wajjin jirta. jiru. Dhugaanuma fuutaa rabbis itti araaramu. Ni qabdi qabeenya ni qabdi wartaanii sasanii dhaban qabdu isiini. Laakiin namni san akkaataan itti akkaataan itti yeroo sanitti itti dhagayetti akkattiin roorrifamee Namani akkattiin jidduu jiru miidhamee san dawwaliitii gaafadhu. Namani jidduu jiru saniinu nama waliin nu fidee jiraami wardaa jaaladheen hin fuudhaa jeen obboleettiiti. Kanaaf sani ani sin fadhuun jeen wal agarree an akka nama takkatti keessummaa dhaqee balee wal agarree addaan kunne meeshaa namni itti naa kanne naa fide. Ta inni waan dila kana haasa'u meeshaa itti naa kannan cufa nama itti kannee jira obboleettiiti. Inni na waan takka naaf hin kannine. Waan takka bitee itti natti hin kannine inni nama itti kannee jira jira nama dhalaa itti kanne. San booda irra lakkii ana heerumaaf nama heerumaaf qophiitii miti. An lakkii heeruma raajaan qabu jenne San booda achi deemeetuma meeshaa akkana fideetiif hin bara akkana akkana. Maarree manjajjoo kana sirratti hin dhagee. Meeshaa inni naa fides takka hin jirtu. Ta itti kannite nama dhalaati ni beektaatilleen. Dawwaliitii sii Ni gaafadhu. beeka sana. Ee dawwalii sii gaafadhu. Isiin Achirraa akkasii miti yoo siin jette hoon na gaafadhu. Achirraa wanni san si ergamtee asirraa huccuu kompaleeta maalii waan dilee takka kateechee ergitee qubanii qabaanii immoo bikka ayfoonaa sanittiin ayfoona maqaa anaa bitee maaliin si godha maaliin gassi baasa qaama keetiin gassi baasa maal naan jette aboo eessa wal Lakkii agartanii wal eessa wal agarreetiin qaama isaa inni qaama isaa dhalaa biraati irraa waraabe ani quban qabu ani si jammar nama yaani dhiiraa wajjin viidiyoo haasoytullee miti deebi'eeti isaan namni kabajaa kiyya hin qabaan takkaa nama wardaa sagalee hin kabajoo yoo jiraatan gadaa dhiisanii nama akkasitti haasoo miti viidiyoo ta'e irraa waraabde dhalaa biraati. Inni osoo jaartii qabu osoo abbaa ilmaan torbaa maal abbaa isaatiif qaama isaa nama agarsiisa tasanii nama biraati ani hin beeku. Waan akkasii wallaahi billaahi maas kana Wallaahi sirrii amata torba amata agartee amata afur egaan tiktaka kanarra dhufe. Feesbuukaa wal beena naaf immoo. Hayyee hanga irratti gaamee biya namni kun nama tokko tokko immoo warraa dhugatti si sodaatan. Maaliif si sodaatan seete? Zarxat goota fidde. Maaliif baalagummaa isaa abbaa fedhe yoo ta'e irran diddidduuf. Laakiin inni isa wallaahi haasoo jaalalaa wajji haasoo inni waan jennu maan kajibe. Haasoo bareedaa obboleeyyummaa wajji haasoo. Ati nama ana wajji kana kabajaa qabdu akkami qaama kee namni si arkachuu dandahee akkamittiin si galakisaa hin qabdu laakiin akkanuma naan sodaachisuudhaaf. Maaliin sodaachisaa maal tole nu fide? An waan akkasii keessas nama jiruu miti. Waan akkasiitis walitti hin qabnu. An waan akkanaatis karoora hin qabu. Namni viidiyoo namaa qabatee deemu booddee hayaata isaa dammarama. Namni si jammar viidiyoo namaa qabadhee akkana eessatti wardaa hojii naasee hojii fidi gurbii asirra nu naqe. An dalagaa dalagaatii jaamiti waan akkanaa leebila jaamiti viidiyoo maarree maarree kajaan kan an hin beeku. An takkaatis namaa wajjin haasa'ee hin beeku. Si galee nama lafa na beeku naaf ga'a miidiyaa irratti ol bee namaa wajjin haasa'ee hin beeku. Ani. Ragaa barbaadee ijoolleen nuti. Immoo ati waan inni siin jee fuutee deemtee na dha'uu turte yaani si jalaan usuu ture wanni sun immoo akka dhugaan ta'in gaafa sii galte da sii baati jeetuman si dhiisee gurbii nu gootee nama sanii fi anallee haasoo ni dandeenya nama meeshaatti kannellee ni jirti inni natti inni naa bitee hin finne dhaqee irraa naa fuudhee dhugaa. Meeshaa ee nama santu itti kannee meeshaa nama keenya santu itti kannee laakiin waan agartee karaa ayfoonaatitti ayfoona maqaa kiyyaan hin biteef rasiidni kunooti rasiidaan harkaa qaba rasiidaa hoo hin kennineefi kanaafuu hujee waan akkan akkanaa san agartee naan gahe abooba akkanaa ee. Tokko nama irra amma dhugatti sirra isatti hin dhiyaadha maqaan siima. Isatti irra dhiyaadha haala wal dhiyaanna akka obboleettii isaatiin Yaani dhaggeeffadhu amma inni eefa kuftee nama takka gisee namni wanta jee kabajamee taa'uu qaba malee yoon ani waan akkasii hin fadhuu naaf itti waliin beenu meeshaa namaa itti kanne ani yeroo hin barbaadu yaanii jechuun naaf inni darajaa fi jechuun nama walitti dhiyaatu miti si galee namni akka nama takka nama takka ansi jammar yoon jaaladhee nama takka jaaladhee wal baree wal arkeen malee nama takkaa wardaan maallaqa narraa fuutee akkana na gootee ijoo jiraatan as baa dubbadda an waan akkasiitis hin qabu si galee nama fi kiyyaaniif danda'eef jiraachisuu jechuu nama dhiira irratti hidhaatii miti ani. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alfee akkami wayyooyitee? Fayyee mi abiitti si akkami nagee qabdani? Nagee wallahi fayya qabda. Yaa boo nagayaan qaba wardaan oolee tun naman tu ijoollee teenya keessaa wallaahi isii nama arrabsitu nagarre. Dalagata sii maleedha. Akka gartee dhalaa biraatti as keessaa nama arrabsaan ooltu an nama isii maallaqa irraa nyaatti illee waan Dibbeen arsiin isiitu jedhu. nuuf oomiti. Dibbeen isiitu Akkana yoo akkanuma jette oomiti malee. gaarakoon qabu dibbee ajandaa yoo jenne ajandaa qabbeetiin gaayisas dhee waliin hoogisnaa korree yoo ajandaa ta'e. Roodda Qofa isiin ni dalagatti ijaan qofaan quba qabaan ammoo ni dalagatti diriyaa gurgurtii waan garaagaraa jimaa gurgurtaallee ergitii biyya alaa ni dalagattitti namni isii beeka malee maallaqa namaallee isii nyaatte hin dhageenyaan takka. Yoo kiyya Hin nyaatan malee nyaanne bar kana maal maallaqa nyaanne maallaqa kiyyaa'u hin nama nyaanne. ga'ee nama raafa. Na bira kutee Ayfoonii nama gaarii isee fi yaa'u. maallaqa naan kafalleedha malee ani ni nyaatteedha miti. Nu eeggadhu haa maali maal nu maal nu jirjirta maal bura nu dhaabbatta siif kafalla maali gaa naan jette jee malee ammas Kanneef namni maallaqallee maallaqa kanneefi maallaqa kan meeshaa itti fidee fi kanallee kanneefi ta'an hojii kan inni immoo maarree joosa yoo nama ta'e fiddee asirratti wal gaafachuu ifaa galatti sanii achitti waan inni haasa'uu fi waan inni odeessu ani hin beeku. Yoo immoo nama ani nama nama dhugaatii dhugaan kiyya haa ba'u jee si bira mana kee yaami anis nin dhufa akkasi tatteenyee haasoyin akkasuma akkasii miti. Akkasuma. Akkasuma. Haala akkasitti wallaahi malee lakkii wanni san hedduu takka Tani achitti waan biraa wanni inni deemee boqeessuuf hin jiru. Ani sijjamma hiree abbaa kiyyaatti nama heerumuu miti. Arrabsitellee isiin hin arrabsine. Nama tokko banni laaltaa nuti ban nama kana ni madaallaa. Muniiraan dhaabbattee arrabsitee isiin hin arrabsine akkam. Muniira illee rabbumaa jazaa kafalaa fi rakkoon qabu namni takka gisee wal lole faamilii namaan tuqu abbuma irraa miidhaa irraa rakkoo irraa qabu san dhaa malee faamilii sin beene nama sin beene obboleettiin tiyya bishaan lagaa fakkatu tabaate sanii obboleettii tiyya illee tuqxe Muniira illee isiniin godhuu fi Muniira illee maqaa ishii natti hin kaasinaa. Bari ati nama tuqxu miidiyaa kanarraa hin deemalaan. Garaa garaa walitti hin fayyine jechuudha. Garaa walitti. Amma jimaa kana maal Garaa na daleessisne jimaa jimaa kana daleessisne dalagaa kana kaa'ame. Wal dhawan namni lamaan haa waluma dhahanii wal dhahuu namni lama gartee nama tokko dhahuu wama jiraatii gibbiraan dabree an ilmoo waan hin qabuuf faamilii waan hin duuba qabuuf abbaa tokko niin dhawaa gin duuba dabuunfadhu. Wardaa wallaahi gizee dullee wayii numaan dhawaa numaan dhawa wardaa tana wardaa numaan dhawallee baga gubatee baga maalidha maal jechuuma gartee Iliyaas kashti akkam waaqni gin irraa si kaya bobaatii afurin irraa irraa kaya kayya. Gin namni ho'isi ta wardaa tuni ogguun fi na wanni jee namni. Laa na dhahee rakkoon Namni qabu giin gaagitee na dhoytu kijiba narra hin kaa'in Anis malee akkanumatti anis ta akkanumatti biraa jira garuu herreega. miidiyaan kun rakkoon qabu wajji wal dhaanii walii dubbachanii wal oowwisuun wooma jiruuti gizee garuu kijiba takka takka keessa dhufeen hin aara beekta. Gizee malee kabiraa akka feetee jirtus rakkoon qabu. Yaani kijiba takka takka oduu namaa fa'aa dhufee fuutee narra keessee naara malee. Itti laaftee itti laaftee Naasee wardaa amma teenya itti eegas booda laaftee. namoo na ergamee jira naan jee naaseen Rabbi daanyaa nu godhe daanyaa tiktok Kana itti laaftee itti laaftee tanaaf akkana si miidhaan bara. Rabbi daanyaa tiktok nu godhe asumarratti ulfooyne asumarratti dhallee asumarra ulmaa baane asumarra yaane wallaahi. Akkasiiti. Saniifuu amma isiin namni tokko tokko gizee namaa arrabsu faamilii namaa kan beekne kan quba hin qabne kan isaan hin xuqne dhoowwu miti abbichuma irraa barbaadu san abbichuma tuquu barbaadu saniin wal dhabuu. Amma Muniiraanis obboleettii tiyya obboleettiin tiyya akka akka addunyaatti bareedduudha akka addunyaatti unkaan akka nama biraa bira kuttee. San fuutee obboleettii isii akkana obboleettiin isii akkana jettee irraa haasa'uu sanillee dogongora goote ana na barbaadnaan anuma akkuma ati gizee ati natti dubbattu san bara ati anuma dubbatta asii galee saniifin sirraa usa. Sibira maaltu nu guddisa rakkoon tiyya rakkoon Amma qabu wardaa barsiisa. yoo filatan Asirraa rakkoon qabu bara footoosillee kallattii gaggaragaltaa wardaa qabaa arrabsaa. isin fidee argadhe faa dibbee dho'achuu feena Laanin malee. beeka amma tapha Wardaa akkasii san nin suuraa beekaa illee bara nama gaggaragaltaa tapha arrabsaa akkasii san laakiin beetasaba lola si kamtu ummaan lola si kamtu kabaja lola qabdu hamaadha lola lola faamilii obboleettiin tiyya amma kan muniiraa san wallahi seeraan gaafachuu dandeessi obboleettiin tiyya dhuftee hidharraa baate si galee akkanatti sii gaafachuu dandeessi waan isiin maqaa xuuxeef viidiyoon isii kan waraabamee taa'u ana hojii yoo wal dhabde san anaaf.